Yaa taayyee yaa taayyee jarree walitti kaate. Yaa taayyee yaa taayyee jarree hayneetti kaate. Yaa taayyee yaa taayyee hayni kee waliin fixe jaratti. Ah way way way. Ah Namni nama nama isaa qabsaa'e gane sireen abiyyii gaduma deemti. Dachuma keessa gad deemti malee ol hin deemtu. Abaddan na amani tana. Na amani. Si gale. Nuti nama nu gane meeqa garre laala abalu hin jennummaa abbaa nu beeka. Nama nu gane gartee samii keessa kute jee kan nu irraanfate meeqa biratti rabbi nu bira gad deebise si gale. Amma kunii quufee nu gustichi eh, jaarsaa jaartii faanumaatu ministeera nu godhame akka biyyattiin bakka nama bar biyyattii arrabsu jechuudha bakka. Uummata biyyattii san piroofeesar piroofeesaroota dila achi tattaa'u san arrabsuu jechuudha bar biyyattiin nama hin qabdu warra meeqaa meeqame mucuma maraataa wanti ka bakka bu'aa paarlamaa jiru tokko ka si faarsaa oolu tokko maa maa bakka takka hin kenniniif isuma sani. Bakka bu'aa keeti moo bakka bu'aa paarlamaatiin beeku gurbaa maraataa tokko ni beektanii bakka gandummaan macheessite tokko ka asirraa abbichuun akkana ta'e abbichuun mana fincaanii seene abbichuun mana fincaaniitii bahe abbichuun sagaraa jira abbichuun kun waan akkanaatiin qaama dhiqachuu jira jechaa oolu tokko bakka bu'aa uummataa ifiin jaa waa'uma isaa haasawa. Sigalee aangoon harkadha jee. Sanuma maan filiin firraa ganda keessanii sana. Ay. Si galee? Hayyee. Hayyee amma taayyee wajjaan jamaa akka hin goone eegaan isin akeekkachiise booda amma gara sagantaan dhufeefittiin seena. Irra deebuudhaan warroottan assalaamu alaikum jechaa jirtan wa alaikum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuhu invite share godhaa walii daddabarsaadha. Dhaamsi keenya kun faayidaa hedduu qaba guddaa qaba namoota hedduu fayyadaa jira jechuu wanni nuti asirraa haasofnu tun xiinxaltoonni kanuma gartee bifa ammayya jijjiiranii maarreen akkana jee miitirkishoon akkana jee kan sheekka abbuta akkana hin jenne makkaleeleen akkana jee deevid maarree akkana jee maandeellaan akkana jee jaa woomaan an jee kana maandeellaa kennan sii gale maaliif yoo beekamtii naa kennan hay idaan sheekka abbutaa nama akkanaa qabna jettee oromoon na jala garagalti moo kam woomaan an asirratti haasee fuudhanii maandeellaa kennan sii gale Soo saniifuu faayidaa qabdii jechuudha. Beekamtii nuu kennanii dhiisanii nuti uummanni keenya irraa fayyadamnaan irra hin kaanne numa haasofnaa jechuudha. Dheengadda akkuma dabarte akkuma amma dura haasa'uu turre riphe lola amma gaafa laal riphe lolaan qaanqeedhaa jedhan Oromoon hoggii mammaayitu. Oromoon hoggii mammaayitu riphe lolaa jechuun qaanqeedhaa jedhan. Qaanqee ibiddaa tana yoonii fi citaa keessa geessitee dhoyte facaati ichii qabatti ichii qabatti ichii qabatti harayyuu qabatti jechuudha. Riphe lolaan qaanqeedhaa jetti Oromoon hoggii mammaayitu jechuudha. Si galee. Gaafa gartee balaa qacalee muranii jedhan ammaas Oromoon balaa qacalee muranii jedhan. Gaafa wanni tun qacalee namicha kana namni hundi aboo waan tana balaa qacalee muranii dafiitii wanta godhii dafii qimmiixii jedhaniiti kadhatanii dadhabanii jechuudha. Wanti wanti haqaatu duuba jira. Isallee rabbi jaamsee haqaa jaamsee beeka. Inni wallaalee takkaa godhuu jibbeetii miti. Haqaa Oromoon qabduu fi dhugaa Oromoon qabdu santu rabbi irraa jajjaamse jechuudha. Hanga wanti kun guddattee sadarkaa numaatu addunyaan dhuftee Abalu wajji haasa'e jettee New York Times, Washington Post, gaazixaa addunyaa kanaan irraa rakkaa egaa Bloomberg, Al Jazeera, CNN, gaazixaan addunyaan tunniin qaba jettu haazaa wal marroo dirribaa hanga jettutti deemamee jechuudha. Erga deemamee booda torbaan kana baatii 2 qofa nuu kennaa jedhanii turan jechuudha. Gaafa dura Isin quban qabdan bara waan bilziqinnaa keessaatiin isin himuu jira. Gaafa mootummaa gandaa jaaran marii keessoo waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu jaal. Marii keessoo godhattee jechuu bilziqinnaan. Gaafa mootummaa gandaa jaaran marii keessoo godhattee jechuu. Marii keessoo ta akkam jettu? Aboo amma yoonii fi asirraa aanarraa fuutanii ganda gannu buuftan shaneen nun dhiiftuu. Akkam taanaa jedhaniiti yaada dhiyeessanii jechuu ulaa cufatanii. Shanee baatii 2 qofa dhabamsiifnaa jedhanii. 2 months. 2 months dhabamsiifnaa. Haya gaa dhabamsiisaati karaa xaaharaatti gannu ergaa jedhaniin si galee ni dhabamsiifnaa jedhanii itti seenanii jechuudha. Laal yaa obboleeyso, gowwaan jedhan Oromoon hoggii mammaayitu, gowwaan udaan garaa ulfaatu humna seehaa jedhan si galee. Amma namichi biyyaan bulcha jiru kun dokkee quufee bishaan beerri gurguddaan dura guuree bishaan dhugee akka deeqqifatu kana humna qaba seeha si galee. Si galee kana seeha. Riphee lolaa yeroo hunda yaadaan dhabamsiifta. Nuti wanni itti garagallee kanaa booda waboo wajjiin teessee waboo jettee sanuu shanee yellam waboo jettee wajjiin teessee marihattee si galee aangoo qooddee fi laal dirqamni beera duubaan si salaachisa adeero. Dirqamni. Jaalatteetii miti ammas harka micciiramtee kursirra gattee isii jechuudha. Baatii 2 qofa pooyintii tiyya deebi'uudhaaf tana babal'inaan hin itti dhufa. Baatii 2 qofa nuu kennaa kaadiree teessanii. Ta gandarra gabbuuftan tanaan baatii 2 qofa nuu kennaa waboo dhabamsiifnaa jettan. Baatiin lameen kuttee maaliif hin dhabamsiisirre? Amma kal dheengadda kaleessa jaldutti waboon milishaa fixee waboon nama nagaa fixee jettanii iyyuun maaliif barbaachise? Waboon dhabamtee funaanaa jirraan jettanii odaa tarbii jettanii akkaawuntii feeka banattanii bilziqinnaan sigalee akkaawuntii feeka banattanii odaa tarbii nuti waboo nuti mootummaa dadhabannee jirra harka kennuu barbaannaa jettanii barreessitanii sheer wal jalaa godhaan jirtanii. Namni dhabame eessaa dhufee nama fixa. Isinumaan nama fixu jira. Barra gaafi irra ba'u jirtan kara tokkoonii bara. Eegale. Kara tokkoon ragaa irra ba'u jirtanii bara. Nama dhabame sodaa nageenyaa ta'uu hin danda'u. Ganaa baqqaa jara kana xaraynee jirra. Waan isaanii isin hin yaachisinii fuulleeffannaan keessan kara misoomaa, kara koriidariiti moo kara wal koruuti isa maqaa isiin beeku waan jedhaniin san misooma isaanii san kara wal koruu si galee so kara wal koruu jedhee namichi ibsa baasee itti jiru kana hay eessaa waboon tun ni roobde moo eessaa baatee jaldu keessan nama fixxe? Eessaa baatee jaltu keessa nama fixxe. Way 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 way. Ay bille bilziqinnaa biyya way. Waanuma akkanaa sana dhaaba jennee deeggaruu turre. Idaan nama idaan nama hin beekne kana nama si fakkaata rabbi sodaadhu. Ammallee warra warra iyyuu fi jira warra isa malee hin jiru maarree malee hin jiru yaa si galee carraan hoggii sii dhufe. Anis boru yooniin ichi dhaqe carraan naa dhufnaan hayyootaif jalaa qawweedhaan kaan sodaachisee kaan hidhaan hidhee kaan cafaqee ana malee hin jiru jee kursirra taa'u maan danda'u. Kun waan guddaa miti sii galee. Amma namoota hunda oggii gaafatte mee eenyutti aangoo kennan mee maarratti aangoo kennan. Hay namni dilli lolu jiru kunoo kan ammaan kennine aangoo mee eenyutti aangoo kennan yoo Abiyyi irraa fuudhan yoo eenyu irraa fuudhan wallaahi Abiyyi caalaa. Abiyyi caalaa maraataan biyya sana amma ni tasgabbeessa. Maaliif biitti sun amma waan barbaaddu beekaa jechuudha. Yeroon amma yeroo nagaya nagaya barbaaddi biitti. Ukkunuumiin isii duute, maallaqni isii du'e, isii gale, namni isii dhume, hojjetaan isii gartee huqqatee loon bonaa fakkaata. Hojjetaan fakkaatu isii gale. Butaantii paantii baantii beerri waan jijjiirratuun hin qabu. Torbaan dura dabreen isa tajaajilaa oola guyyaa dheeraa. Sigale takkittiin 600 taate eessaa fidee bita. Sigale iskuula mana barnoota ijoollee isaanii baasuu hin danda'an. Mindaan isaan harkatan kiraa manaatuun kafaltuuf qoonqoo amma kan baadiyyarraa horii gurguranii Finfinneetti erguufi jiranii jira jechuudha. Hojjetaa mootummaati jee qoma dhiibee achi ta'a. Si gale. Inni immoo fuudhee ministeera hajii alaa silaa bakka gartee galillee qabdu tana jaarsaa jaartii warra isaa ergamu harroota isaa guutuu irra tuullataa jechuudha. Harree gurguddoo ichi geessee irra tuullataa jechuudha. Kun dubbiidhaa miti. Nu uummanni keenya kararra deebuu qabdan. Waboon dhabamtee isin jirtu. Si gale. Waboon dhabamtee isin jirtu. Waboon dhabamsiisuu danda'anii isin jirtu. Takka histirii addunyaa keessatti nama riphee lolaa moohe hin garre. Riphee lolaa yeroo hunda yaadaan moota. Yaadaan isa caaltee argamta. Waan inni ummataaf ummataaf siifiin godhajuu kana goota. Aangoo qabda. Si gale. Ummata buqqisaa, ummata manarra diigaa, ummata gibiraan gidirsaa, riphee lolaan dhabamsiisaa akkamitti taata riphee lolaan guddisaa yoo jette wayi irra wayyu. Si gale. Amma jimaa keenya dheengadda Shimallis faan dhaqeeti bakka jimaa san mana jimaatiin eeybisaa jee ichi dhaabbata. Harargee keessa dhaabbata. Galma jimaatiin eeybisaa jee. Adda galma jimaatiin eeybise jee dhaabbatu siidaa maan hun dhaabin dhaqee siidaa riip jee. Si galee? Baga duutee yaa jima rabbi rahmata si haa godhuu jee afaan beekuun akka amantii isatti silaa dhaqee rahmata siidaa siidaa du'aa garteemi siidaa nuu dhaabuu fi turra turee jechuu galma saniin eebbisee jechuu ummata okkonoomiin akkana godhaa waan ummanni gurguratee gartee jiraatu kana ummata zallamaa mee riphee lolaa kamii dhabama riphee lolaan ni guddata malee. Osoo dandayamtee fi amma hojjettoonni kee guutuun qawwee hidhatee deemuu hin barbaadani. Karaa bosonaa deemanii si dha'uu hin barbaadani. Namni waan nyaatu dhabe si amma kanummaan qiyaamaa kaa'u jiru. Kanama ukkaamsee Adaamaa keessatti lafa waboon hin jirre. Adaamaa keessa waboo wayi jirti. Adaamaa keessa akka ijoollee xixiqqoo ukkaamsee 300,000 maal gaafachuu jiru. Kun kaabineemi. Si galee kun kaabineemi. Durumaanuu dakattiis osoo waboon ukkaamsaa jirtu hin jirtu kaabinumaa fi kaadiree shanyii wajji jaartanii gartee ukkaamsaan bar shawuma kana baay'atti bar. Ukkaamsaan shawuma kana baay'atti garuu injifannoon hin jirtu finfinneetti ol deemuun hin jirtu diinni dhaawamu hin jiru inni taa'eetuma asii ukkaamsa miliyoona hoggii dalagate booda waboo karaa nagaatiin harka kennate jedhanii kana galchanii beelawaa fidanii hidhachiisanii jechuudha haareetti uummata keenya gidirsuudhaaf. Si galee? Osoon kana godhaa jirtu mee uummata kamtu si amanee si galee? Uummanni filannoo dhabee taa'u jira bara. Amma warra uummanni if dura laalu kaan bittanii kaan viidiyoo waraabdanii kaan waan adda addaatiin afaan qabachiiftanii mana galchitanii si galee? Uummanni cal jennaani dhugaa seeta waan uummanni isin jaalatee cal jiru dhugaa seeta. Amma diyaaspooraan deengadda waamicha gootaniif si galee amma meeqaatu asitti girgirii keessa jira. Ka maallaqa liqeeffatee achi dhaqe qiyaamaatti baaftanii. Si galee ka maallaqa liqeeffatee achi dhaqe eega guyyaa irrichaati namuma nu jalaa dubbatee hungarree yaaboo viidiyoon ati jette sun dhugaadhaa bara. Osoo gaafas si dhageenye maallaqa liqeeffannee yaa'uu baanne maal qabnaa jechuu jiran si galee. Si galee an jara duraanii hin beeka an timpireechara bilziqinnaan tun dhaaba kiyya si galee. Dhaaba kiyya osoon akka isiin toltutti iyyinuuti wanti waan tolaatii mi karuma badiichi deemti jechuudha. Bar namni tokko wal dhageeffataa sii gale ilaaf ilaameen biyya bulchaami. Baqqaa wahuma nu gustichi jedhe wahuma gubbarraa dhufe rabbi biraa dhuftee malee nama biraa dhufte hin jedhan sii gale. Soo saniifuu osoon kana keessa jirtuu Osoon gaaga'ama diinagdee si osoon bar har'a daldalaan bar baankirraa liqeeffatee dhufe makiinaa bitee makiinaa fe'inaa mee samirra oofeeti fe'inaa wallagga geessa samirra oofee makiinaa gujii geessa samirra oofee makiinaa gaambeellaa geessa maallaqa liqeeffatee beeki baankirraa liqeeffate liqii kanaas deebisu qaba. Si gale. Namni akka tahu wallaalee maraatu jiru. Si gale. Osoo namni akka tahu wallaalee maraachaa jiru riphe lolaan dhabamsiisee riphe lolaa funaanuttiin jira. Riphe lolaa kana godhuttiin jira. Yaadeeru waan gootuu fi waan dhiiftu wallaaluudha kun qaaniidha. Si gale. Akka sabatti illee paartiin tun Oromoo keessaa dhufne nama gurguddaa akka sheekka abbutaa ka kabajaa qabu kana fa'aan na deeggaruu ture. Maquma kiyyallee nan eeydanii. Mee maana salphifta waan akkana sheeka dhugatti kanneenuma hoogganaa kiyya jette way maarree maarree mala afaanillee hin juun fedhu waan hin jechuu ture. Ittiin qaanfadha. Ittiin qaanfadha. Dhugumaan si hima. Maarree maarree malaa jennee qomatan ala. Sa agaadaa jala teessi naannoon subhaanallah jee. Idaan ifiif na boonti malee wanta ijaa bal'a jee namichi. Qaallitti ijji bal'aa isaa hun gartu miciyyoon nan dubbiftu jee naannoon isii asii ciifti. Mataan isii luuccaa. Farda sakaalu farda ce'u sakaalu kana fakkaatti. Hay Intalti na jalaan dubbattu jee namichi cina cinaa deemee cina cinaa deemee hoggiitti jiraatu wanta ijaa bal'aa. Wayi edaan wanti nabboontiin se'a edaan wanti bal'itti. Bar edaan wahi beeka seene nagooma bokokee hiite suufa firra guutee si gale. Kitaaba adda addaa kana dubbisee hoggii inni irraa dhufee haasa'u. Yaaboo hayyuu harkanne jennee. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah. Gatii namaan kafalamne hunda kafalle qiyaamaan rabbii nu qabatte jechuudha. Si galee hoggiitti ichi dhiyaannee ilaallu ha'i daawwanti keessi duwwa gaagura gaaguruma teesseedha. Gaagurti humna godhannaan kasaaraa beekadhu. Cabsuudhaaf qabu jetti si galee. So tana keessa jirraa jechuudha. Tana keessa seenne ilaala. Amma dubbiin dubbiin Oromoo tana keessa nu harkaa seente jechuudha. Amma ololaa deemu jira. Olola oofaa jirtan kana dhaaba. Odaa torbii kagartee waboon dadhabdee harka kennachuu barbaaddii je'ee gartee barreessin jiru. Amma maqaa keessan tokko tokkotti hin beeka. Eenyu akka barreessu jiru hin beeka maqaa sani. Nuti bar dhaabaa wal beekna. Dhaaba. Dhaabni kun haqaan biyya bulchuu qaba jenneeti isinis seenne dhaabaa waan itti jirtan tana. Riphee lolaa miti harka kenna. Riphee lolaa waan du'uuf beeka. Waraana keeti ka waan du'uuf hin beekne. Hagaruma isaatii du'u. Makkalaakiyaan waywaachaa jira bar nagaa nurraa buusaa rabbii ja'a aboo hafuura fudhannaa yaa obboleessoo maali qiyaamaan nu qabatti jechaa jiranii bar. Nama yoo asiin ibiddi xiqqoo qabbanaa'e jedhan asiin ibidda harkisuu barbaadu. Nama yoo asiin maarree ta'e jedhan asiin kunoo amma kunoo addunyaa guutuu keessaa galee Somaaliyaalaandi qofa firrisa. Jabuutiin isan feetu, Eeltiraan isan feetu, Keeniyaan isan feetu, si galee naannoo inni duraan akka waaqatti isa jala bulu marti si galee baay baay jeeni kana hunda maali dadhabina dippiloomaasii dadhabina okkonoomii teetii maddarraa haati jabeeffachuu dadhabuu si gale wal dhageeffachuu dadhabuu keessoon kee gartee bosobosee tortoree ajaa'ee si gale hay bar keessoon kee amma an lafaa ka'ee namaa wajji wal loluuf qaamni kiyya kun guutuun nageenya qabaachuu qaba. Garaan kiyya na micciiruu hin qabu, harki kiyya fayyaa na qabaachuu qaba, miilli ittiin dhaabbadhee namaan firraa dhoorku, difeentii firraa godhu, na nagaya na qabaachuu qaba. Ati kan garaan keessi fayyaas hin qabne, kan miilli fayyaas hin qabne, garaa keessa jechuun kaabineen ta'e takka siihuu hin jaalattu. Nama Abiyyi deeggara jaan dura diinni guddaan kaabineen ichi keessaa ariitu nama Abiyyi dhugaadhaan lubburraa deeggaru. An sirriitti hin beeku. Hoggii inni taa'etti haasa'u rabbi si haa balleessu jechaa isa dhageeffatan. Warra akkanaa qulfi qulfirra jiran maas. Osoon keessi kee akkanaa wanni har'a ati mari'atte ganama ala jirti. Si galee. Arraa arraan dubbachaa ture. Fudhattee shaneen isin jettan biiroo fudhattee arraa arraan dubbachaa ture. Mee warra asirraa iyyuu kana tokko tokko warra haga arraa Abiyyi deeggaru tokko mee silkii haa jalaa kaasanii tokko wallaahi an gaafas arraba kiyyarraa rifeensa na buqqifta. An anumaan beeku gaafas. Tokko isa qushaashaa jedhanii hoggii inni ularra dhufee maa amma waan asirra yaatee abbichuu abbichuu jettu takka. Harkaa isaaniitu hin fedhan. Kaadiree. Kana kanaafirraa qulqulleessi osoon akkana jirtuuti kaatee utaal taame. Osoon sireerra hospitaala du'a jirtuu. Osoon du'aa namni bar aboo shaadaa qabadhu rabbii jii akka kaatimaan si toltu jee. Jirtuuti kaatee utaaluu dandeessa hin dandeessu jechuudha. Osoon kaadireen tee amma mee wanni kaadireen dalaytu. Caluma ja'a durirraa qabaa laala. Eega nuti mormuu eegallerraa qabaa laala. Mee waan paartii tana guddisaati moo waan paartii tana ajjeesaati? Waan qaallicha kana siree isaa jabeessaati moo waan siree isaa tortorsaati? Si galee? Wahuma siree isaa tortorsa.